Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah Allahu ya Rabbi ya Allah. Seenaa Islaamaa. Qophii kana keessatti Islaamummaan eessarraa burqitee addunyaa wal geesse kan jedhuu fi Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam diinii bareedaa kana akkamitti nu dhaalchisan, kaliifonni hoo akkamitti waliif dabarsaa Islaamummaa tana geggeessaa turan, jiruu fi jireenyi isaanii maal fakkaata, bulchiinsi yeroo isaanii akkam ture, bal'innaa fi rakkinna isaan mudate akkamitti dabarsan, seenaa Islaamummaan keessa dabre ulamaa'aa fi sheekota adda addaatiin sagantaa kana keessatti isiniif dhihaata. Seenaa Islaamaa. لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شهادة عبده وابن عبده وابن أمته، ومن لا غنى له طرفة عين عن رحمته، شاهد بوحدانيته مقر بربوبيته، والصلاة والسلام على صفوة المصطفى والرسول المجتبى وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى صحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا كما جمعني بحضراتكم أن يجمعنا يوم القيامة مع سيد الدعاة وإمام النبيين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Obboleen kiyya kan Islaamaa jaalatamoo, kabajamtoota daawwattoota TBN dha. Bakka jirtanitti duba gartee nageenyi Rabbii isinirra haa jiraatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaadaa fi muraada keessan isiniif haa guutu. Salaamtaan tiyya bareedduun, salaamtaan nagayaa, salaamtaan jaalalaa, salaamtaa warra jannataa bakka jirtanitti isinirra haa jiraatu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tun sagantaa teessan tan duba gartee isiniif dhihaatu taariika Islaamaa jechuudhaan wayita taatu, inshaa Allah fedhinnaa Rabbii guddaatiin yoo taate, bakka yeroo dabre itti dhaanirraa jalqabna bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'ala. Rabbi ishrah li sadrii wa yassir li amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Obboleen kiyya gaarii, yeroo dabre duba gartee bu'aa taarikhni Islaamaa qabu waliin laallee, taarika Islaamaa barachuu kana keessatti duba gartee jijjiiramni jiruu fi akka jiruu fi duba gartee akkasumatti duba gartee taarika Islaamaa barachuu kana keessatti milkiilleen akka jirtu, alaa kulli haal bu'aa guddaa akka qabu waliin laallee, akkasumatti duba gartee waan takka takka eega Rasuul sallallahu alaihi wasallam du'aan addunyaa tanarra boqotan booda duba gartee ummanni gariin isaanii gariin heddumminaan naannawa Arabaa, naannawa duba gartee Madiinaa jiruu san kufrumatti akka galan laallee duba garteeti dhaabne jechuudha. Inshaa Allah fedhinnaa Rabbiitiin yoo taate, amma arraan tana bakkaan fi yeroo dabre itti dhaabne irraa jalqabna. Obboleen kiyya kan Islaamaa, akkuma duba gartee torbaan dabre waliin laalletti, Abuu Bakrun Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaa gaafa inni duba gartee amaanaa guddoo tana, risaalaa akkaan jabduu tan duba gartee gaara daran ulfaatu tana Rabbiin duba gartee wayita isa baadhachiise, bilaashuma Rabbiin isa hin baadhachiisne. Duyda duba gartee inni itti dhaabbatuun, duyda inni amaanaa guddoo tana ittiin gad dhaabbatu, duyda jabaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaf kanne. Duba gartee wanni jenne, obboleen kee kan Islaamaa, dawlaan Arabaa tan naannawa san jirtu guututti garagalte, Madiinaa, Makkaa fi Xaa'if malee. Gariin ambiyummaa himatan, gariin guutuu guututti Islaamummaa keessaa bahan, gariin duba gartee zakaa hin kenninu jedhanii didan. Wayta kana duba gartee Abuu Bakrun Siddiiq ijjannoo dhiirtii gad dhaabbachuu qabdu dhaabbate. Wayta kana Abu Bakr Siddiq murannaa inni islaamummaa tanaaf qabu garsiise. Wayta kana Abu Bakr Siddiq wareegama inni duba gartee islaamummaa tana keessatti kafale garsiise duba gartee obboleen kee kan islaamaa. Wanni inni haala hamaa san keessa osoo jiranii yeroo dura dursoo wanni inni godhe maali? Rasuul sallallahu alayhi wasallam jeeshii Usaamata ibnu Zayd amiira irra godhee karaa Mu'taa erge. Xiqqasho duba gartee if booda deebinee waa'ee lola Mu'taa kana waliin laaluun dirqama nurratti taha. Lola Mu'taa kana Rasuul sallallahu alayhi wasallam ammaan dura mootii duba gartee Ruum kan achi jirutti waraqaa katabee erge Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Waytaanii fi waraqaa tana barreessee itti kannu mootichi san ergaa Rasuul sallallahu alayhi wasallam erge fuudheeti ajjeese jechuudha. Ergaa lolaaf hin deemne, ergaa meeshaa lolaa baadhattee hin deemne, ergaa nagayaa, ergaa waraqaa ergaatiin deemtu ajjeesuun kuni duba gartee yakka guddaadha. Duba gartee Rasuul sallallahu alayhi wasallam waan kanarraa gar malee mufateeti jeeshii hanga 3000 lakkaawamtu qopheessee itti erge. Maal jedhe Rasuul sallallahu alayhi wasallam? Zayd ibnu Haarisaa amiiratti godhe. Yoo Zayd ibnu Haarisaa du'e Ja'far ibnu Abi Xaalib, yoo Ja'far ibnu Abi Xaalib kan shahiidu taate Abdullah ibnu Rawaaha itti godhe erge. Duba gartee gizee dhaqan jeeshiin 3,000 tun wanni isaan hin yaanne isaan mudatte obboleen kiyya kan islaamaa. Maali wanni san? Mootiin Ruum kan zamana san jiru waraana Ruum qofti 100,000 qopheesseef. Qocolloon laali bakka tana. 100,000 3,000 wal cinaa qabi laali. Wanni kana daran si ajaa'ibsiisu ummata Arabaa kan naannawa san jiru kan mootiin Ruum gabroomsaa ture 100,000 qopheesseef kabiraa. Akkana jechuun 200,000 nam 3,000 wajjin jechuudha. Namuma bahara walakkaa seenan tahe waraanni islaamaa waan isaan hin yaadneetu isaan qabate. Duba gartee lola ajaa'ibaa gaggeessanii Zayd ibnu Haarisaa achitti shahiide, Ja'far ibnu Abi Xaalib harki lameen kun achitti irraa murame akkuma isin beektan achitti shahiide, Abdullah ibnu Rawahaati illee achitti shahiide duba gartee. Sittiin haasawu jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. Boodarra raayaan ummata islaamaa Khalid ibn Walid harka seentee Khalid ibn Walid istiraateejii ajaa'ibaa mijeessuudhaan mala adda addaa baasuudhaan jeeshii hanga hafte tana osoo duba gartee rakkoon takka illeenuu irra hin geenye nagayaan fuudhee Madiinatti deebise. Rasuul sallallahu alayhi wasallam waan tahamu jiru kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkanatti dura banee agarsiisa. Gizeenii fi Rasuul sallallahu alayhi wasallam Zayd ibn Haarisaa kufuu maal ja'a Rasuul sallallahu alayhi wasallam Madiinaa taa'ee? Jeesh ni kufeeti Ja'fariititu baandiraa qabe jee. Ja'faris ni kufe, Abdullah ibn Rawaahaatitu qabe, Abdullah ibn Rawaahaatitis ni kufeeti Khalid ibn Walidiititu qabe, Sayfullahi al-Masluul jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Achitti duba gartee maalummaan Khalid ibn Walid radiyallahu anhu wa ardaa ifa baate. Duba gartee lola san duba gartee haareetti Rasuul sallallahu alayhi wasallam ummata san adaba qabsiisuudhaaf, ummata san naamusa qabsiisuudhaaf, ergaa nagayaan deemtu, ergaa lolaaf hin deemne, ergaa waraqaa qoftiidhaan deemtu ajjeesuun yakka guddaa akka tahe isaan garsiisuudhaaf haareetti Usaama ibn Zayd radiyallahu anhu wa ardaah amiira itti godhee gizee erge Rasuul sallallahu alayhi wasallam Usaama ibn Zayd xarafa Madiinaa tana moggaa wayta taa'ee Rasuul sallallahu alayhi wasallam sakhraataan qabamee jira, qocolo dhukkubsatee jiraati, mee dubbii Rasuulaa tana adda baasnee deemna je'eeti taa'e jechuudha. Duba gartee waa takka illee hin amrii Rabbii dhufte obboleen kiyya kan islaamaa. Rasuul sallallahu alayhi wasallam du'aan addunyaa tanarraa boqotan. Sababaa sanitti Usaama ibn Zayd radiyallahu anhu wa ardaa jeeshii san fuudheeti deebise. Duba gartee eegaa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wasalaam awwaalcha sirna awwaalcha isaa xumuranii waa hunda eega fixan booda wanni Abu Bakar Siddiq godhe alayhi salaatu wasalaam radiyallahu anhu wa ardaa dalagaa Rasuulaa sallallahu alayhi wasallam tan inni duba gartee dura dursoo dalagee karaa dhaabe saniin jalqabe jechuudha. Rabbiilleen subhaanahu wa ta'ala barakaa keessa kaa'e. Maal godhe? Usaama ibn Zayd Ajaja baase, labsa baase. Namni duuba gartee waraana Usaamaa ibnu Zeyd keessatti barreeffamtanii jirtan maqaan keessan tokkolleenu akka hin hafne. Wayta kana duuba gartee itti dhufan. Yaa khaliifaa ergamaa Rabbii, ni arkitaa addunyaan guutuun nu garagalti. Nuti yeroo amma keessa jirru kana namatti haajamna. Yoo jeeshii tana fuutee ergite nu tuffatan, nu cabsaniiti, akkamitti jennaan, abadan waan Rasuul sallallahu alaihi wasallam ergee lafa kaaye bakkaan gahu malee jeeti murate boo. Duuba gartee jeeshii Usaama ibnu Zeyd san keessa eenyu faadhaatii ture? Umar ibnu Khaxaab faadhaatiitu ture. Hogguu duba murannaa Abuu Bakruun Siddiq kana gizeenii fi harkan gariin ummata Ansaaraa Umar ibnu Khaxaabitti himatan dhaqanii, yaa aboo, eega dubbiin akkana kan taatu taate, mucaa xiqqaa akkasaa kana nutis numa qabna, wanni mucaa xiqqaa kana amira nurra godhee erguuf hin jirtu, namuma biraa nurra haa haayu jaan, nama biraa amira nu haa godhu. Maal jee Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa ardaa? Nama Rasuul sallallahu alayhi wasallam amiira godhee shuume an abadan numaan hin shaarre jeebu. Shuuf, duba gartee mucaan san umriin isaa haa xiqqaattu, yeroo san keessatti amata 18 ture. Shabaabni keenya yeroo ammaa amata 18tti bakkatan jira. Dhiiroo, shabaabni keenya amata 18tti sammuu hawaasaan hoogganee deemu ni qaba, sammuu hawaasa dura bu'ee deemuun ni qaba? Kuni wallaahi gaa deebisaa waan tanaa isinumaaf hin dhiise. Abboleen kiyya kan Islaamaa, mucaan xiqqaan amata 18 kun jeeshii san amiira itti tahee lola san dhaqee osoo nam takkalleen hin duune, osoo ummata Islaamaa gubbaa kasaaraan xiqqoon takkalleen hin dhufne, nasriidhaan deebi'e. Duba gartee Usaama ibn Zayd, wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Abuu Bakrun Siddiiqiif godhe hikmaa ajaa'ibaa keessa kaaye. Abuu Bakrun Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaa Usaama ibn Zayd amiira godhee erguu kana keessatti hikmaa ajaa'ibaatu jira. Gizee Usaama ibn Zayd duba gartee Madiinaarraa bahee biyya adda addaa biraan tarkaanfachaa wayita kute, biitti Arabaa takka ollaan naannawa Madiinaa jiru san hundinuu waan biraa akka yaadan taasiste. Wanni isaan yaadan maali, obboleen kiyya kan Islaamaa? Namtichi kun bilaashuma akkanatti lafaa ka'ee jeeshii tana hin ergu. Wahuma isa booda jiruutuuti jira. Waan abdate abdatee ergee namtichi kun Abubakar Siddiq baananiiti radiyallahu anhu waardaa. Waraana guddaa Madiinaa keessaa qabaatu malee waa waraana kana bilaash gabbaasee hin ergu ja'anii adabatanii ta'an. Warri duraan zakaa hin kanninu jee naamusa isaaniitiin zakaa galchuu eegalan. Warri duraan kafree baxraanee caakute naamusa amantiitti deebi'an. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nasrii akka fedhetti fidaamiire duuba. Kara biraatiin osooni fi duba gartee Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa ardaa Usaamata ibn Zayd amiira godhee jeeshii tana hin erginiin duratti, gariin gurguddaa sahaabaa Abu Bakr Siddiq dhufan. Zaahirumatti itti dhufanii, yaa Abaa Bakar, udkhul beytak wa aghliq, udkhul daarak wa aghliq baabak wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin. Khalaas, wanni Islaamummaa tanarraa hafee hin jirtu, biitti guutuun addunyaa guutuun garagaltee jirti, firraa mana kee taa'i, hulaatee fi cufiiti Rabbii kee gabbari hanga duuti sitti dhuftuu jedhaniin. Hogguu kana duba gartee Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa ardaa jecha ajaa'ibaa dubbate. Obboleen kee kan Islaamaa, maal jedhe? Wallaahi, osoon kophaa tiyya Islaamummaa tanarratti kanin hafu taate, ni lola hangaanii fi mormi kiyya narraa muramuu jee. Ayanqudu diinu wa ana hayyun? Osoon an jiruun jiruu Islaamummaa rakkoon dhufti? Abadan, irrattiin dhuma, irrattiin du'a malee hayyee Islaamummaa tana dhiisee mana kiyyatti numaan hin galle jedhe. Na'am, dubbii Abu Bakr Siddiq dubbate tana namni Islaamaa hundi sammuu isaa keessatti katabachuu qaba. Osoon an jiruun jiruuti badiin gaggeeffamti, osoon an jiruun jiruu waan Rabbiin hin jaalanne dalagama, osoon an jiruun jiruu Islaamummaa rakkoon dhufti jedhee namni hundi sammuu isaa keessatti katabachuu qaba. Dhugaa muratee Rabbii isaa dhugoomsee, Rabbiilleen subhaanahu wa ta'aalaa isa hin xiqqeessine, isa dhugoomse Abu Bakr Siddiq. Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaatii ta keessatti waaran tan aakhiraatii. Warri wali qabatan duwwaa keessaa galan kasiif himu jiru kun TBN. Warri wali qabatan duwwaa keessaa galan kasiif himu jiru kun TBN. Riwaayaa biraa keessatti Umar ibn Khaxaab faan itti dhufanii Abu Bakr Siddiqin maal ja'aniin radiyallahu anhu wa ardaa, amma yeroodhaaf addunyaan guutuun nu garagaltee jirti, hanga xiqqashoo nama kana kana nama kana suuta suutaan walitti qabamnee jaaramnee jabaannee gad dhaabbannutti warra zakaa hin kanninuu ja'u kana xiqqashoo dubbii irraa laaffisi jennaan, wallaahi waan xiqqoo mancee re'ee gaafa zamana rasuulaa turan alayhi salatu wasalam kannaa turan san yoona dhorkatan wallaahi ni lolaan, laa ufarriqu bayna salaati wa zakaa abadan, zakaa fi salaata addaannumaan hin baasnee jee. Duba gartee Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu wa ardaa murannoo Abu Bakr Siddiq duba gartee waytaanii fi arkee inninis muratee dhaabbatee. Nuwaasil ba'da alfaasil insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Obboleen kiyya kan Islaamaa, maal jaa caalimni guddaan tokko? إن الله أعز هذا الدين برجلين لا ثالث لهما. ربي سبحانه وتعالى دين كان نم لماني قد جبسي أمني لمن كن سديسا هن كبنجا، أبو بكر الصديق رضي الله عنه يوم الردة، وأحمد بن حنبل إمام أهل السنة والجماعة يوم المحنة جي. أبو بكر الصديق قافا الدنيا تنقوتن إسلام ما تنا إستي غرقلتي khobaa isaa dhaabbatee ijjannoo isaa agarsiisee sahaabaan hundilleen isa jala ka'an. Gaafa san duba gartee Rabbiin gizee inni garaa murachuu isaa, dhugaan diin jaalachuu, dhugaan diin kanaaf if kennuu isaa gizee arke, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka Islaamummaan sababaa isaatiin bakka dur jirtu daranii olitti akka dhaabbattu Rabbiin godhe duba gartee. Allahu akbar. Ahmad ibn Hanbal xiqqashoo mee waaniin amma jiru tana keessaa hin baha. Insha Allah yoo fedhinna Rabbiitiin taate waan waa'ee Ahmad ibn Hanbal bal'inaan gaafa duba gartee yeroon irra nu geeste dubbachuuf illee teenya, ammallee numa dubbanne insha Allah. Ahmad ibn Hanbal zamana inni duba gartee jiraachaa ture san keessatti, biyya Iraaq tana keessatti, mootiin maqaan isaa duba gartee Ma'muun ja'amu tokko maal jee? Ummata duba gartee Qur'aana kanarraa humaa hin beeyne, ummata duba gartee aqlitti amanu kanaa wajjin hedduu ta'a. Ummanni kun sammuu isaa jijjiiran. Maal ja'an? Qur'aanni kun jecha Rabbiitii miti ja'an, Qur'aanni kun makhluuqaa ja'an. Namticha kana osoo itti haasawanii haanii daddeebii keessa dhagaa muraa akkuma ja'anitti duba gartee waan tana fudhachiisan, waan tana akka aqiidaa akka itti amanu godhan. Qur'aanni jecha Rabbiitii miti, makhluuqa isaati malee, sifaa Rabbii, jechi afaan Rabbii keessaa bahu uumaa isaatii jedhan. Subhaanallah, subhaanallah, Rabbiin waan kanarraa qulqullaa'e, guddate, ol ta'e. Wayta kana duba gartee mootichi kun zamana boodaa keessa waan kana akka hawaasni akka aqiidaatitti itti amanu labsa baase. Maal jee? Namni Qur'aanni jecha Rabbiitii jettan ni ajjeeffamtan, mana hidhaa jedhe. Duba gartee ulamaan zamana san jirtu ulee sodaaf, du'a sodaaf, seeyfii sodaadhaaf ee Qur'aanni jecha Rabbiitii miti jaan. Ahmad ibnu Hanbal rahimahullah, Rabbiilleen irraa haa jaalatu, Rabbi rahmata haa godhuuf, kophaa isaa itti hafe. Qur'aanni kun jecha Rabbiiti. Mana hidhaa itti seene, amata 2 ol itti garafame. Wallaahi hangaanii fi harki isaa kun hundi irra caccabu takka. Amata 2 ol alangaa ajaa'ibaa kanaan itti garafame. Hogguu ganamuu subii gabbaasanii alatti garafan. Hogguu deebi hin deebi'u, jecha Rabbiiti. Qur'aanni makhluuqa Rabbiiti miti, jecha Rabbiiti. An kanattiin amana, deebi hin deebi'u. Duba gartee gaaf tokko ja'an obboleen kee kan Islaamaa Ahmad ibnu Hanbal kana radiyallahu anhu wa ardaah shanshalataan akkanatti hidhanii osoo deemu jiranii, gurbaan tokko dachii ooruu isaa qotachuu jiraati. Yaa sheekha jeen, akkanan laalee, addunyaan tun guutuun si eeggachuu jirtii jeen. Yoo ati ijjannoo tanarraa deebite, addunyaa tana guutuu jallistee beeki, tanaafuu sabadhu jeen. Ahmad ibnu Hanbal maal ja'a? Jechi namticha sanii duba gartee na gajjabeestee ja'a. Riwaayaa biraa keessatti Ahmad ibnu Hanbal kana mana hidhaa keessatti osoo garafu jiranii gurbaan tokko itti dhufe. Yaa sheeka je'een, bar nuti hannee tumamnaa jeen, hannee, farshoo dhuynee, nama zarafnee, waan hin taane daleynee tumamnee obsu jirraa jeen. Ati akkamitti haqarratti obsuu dadhabdee gizee je'een, Ahmad ibnu Hanbal daranaa dubbiin tun gajjabeessite, obboleen kee kan Islaamaa. Na'am, Qur'aanni jecha Rabbiitii duba gartee jala mure. Firraa boodarra jecha kanarraa jijjiiruu dadhabanii, mootichi san du'ee Ahmad ibn Hanbal jecha isaa sanirraa itti hafee itti sabatee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mana hidhaati isa baasee ilaa zamana sani qabii ilaa ammaan tanaa nutilleen Qur'aanni jecha Rabbiiti jechuu jira, obboleen kiyya kan Islaamaa. Silaa Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ulee sodaadhaaf gaafas Qur'aanni kun jecha Rabbiitii miti, makhluuqa isaati kan jiru taate, nutilleen duba gartee arraan tana Qur'aanni jecha Rabbiitii miti, makhluuqaa jenna isa ragaa godhanne. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gizuma hundaa'u duba gartee amantii isaa tana nassaruudhaaf dhiira hin dhabu, duba gartee obboleen kiyya kan Islaamaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jeyna akka Abaabakar Siddiq, jeyna akka Umar ibn Khattaab, caalima jabaa sabaata qabu kan akka Ahmad ibn Hanbal kana faadha Rabbiin duba gartee Islaamummaa tanaaf qopheesse. Duyda duba gartee isaan fitnaa fi cinqii balaa adda addaa ittiin baadhatanii gad dhaabbatanillee Rabbiin isaaniif kenne. Rabbii subhaanahu wa ta'ala ni danda'a nutiifillee duyda isaaniif kenne san Rabbi nuuf haa kennu, imaana akka isaaniif kenne san Rabbi nu haa kennu. Sittiin haasa'u jira, dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. نعم، إن الله أعز هذا الدين برجلين لا ثالث لهما جي. ربي سبحانه وتعالى amantii tana nam lamaan gajjabeesse san sadeessaa hin qabne, Abu Bakr Siddiiqii fi Ahmad ibn Hanbal. Caalimtichi tokko maal ja'a? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Abu Bakr Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaa wanni inni nama caaleen salaata heddummeessuu fi soommana heddummeessuudhaanii miti. Wanni inni duba gartee nama caaleen waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qoma isaa keessa kaayeni. Imaana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qoma isaa keessa kaayeni ummata kana Rabbiin akka nama ilma namaa hunda caalee argamu Rabbi isa taasise, duba gartee Abu Bakr Siddiq. Akka inni Islaamummaa tana keessatti bakka guddaa qabu, akka inni ergamaa Rabbi biratti bakka guddaa qabu, Rabbiin duba gartee imaana qoma isaa keessa kaayanii duba gartee Rabbiin isa taasise. Na'am, waan inni duba gartee fitnaa inni mudate, sabaata inni sabate, sabrii inni sabbare, obsa inni qabu, duba gartee baa inni baadhate Islaamummaa tana keessatti yoo arkite, dhugumaan Abu Bakr Siddiq imaanni isaa imaana duba gartee ummata addunyaa kanarra jiru ni caalaa jetta jechuu, obboleessa kiyya kan Islaamaa. Tanaaf duba gartee obboleen kiyya kan Islaamaa akkasitti duba gartee itti gad dhaabbatee waraana adda addaa erguu eegalee jechuudha. Abu Bakr Siddiq ummata kana duba gartee akka isaan Islaamummatti as deebi'aniif. Ha zakaa hin kanninu jiru akka inni zakaa dirqitti kan nu taasise, Islaamummaa tanaaf duba gartee wareegama ajaa'ibaatii kafalee jechuudha. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa ardaa. Yoo fedhinnaa Rabbiitiin taate, inshaa Allah, lola akkam gaggeesse, maaltu tahame zamana Abu Bakr Siddiq san waan jiru, akkasuma gartee fedhinnaa Rabbiitiin ummata osoo duba gartee Rasuulli jiruu gariin isaanii tokko ambiyummaa himatanii jenne, ka akka Museylamatul Kaddaab faa, ka akka Aswadul Ansii faa, duba gartee gariin isaanii Xuleehaa fi tan akka Sajaxfaanis nabiyyummaa himatan, ummata kana hoo maaltu itti tahame, maaltu itti dalagame waan jedhu, fedhinnaa Rabbiitiin yoo taate sagantaa dhuftu keessatti waliin qabannee dhihaannaa. إن شاء الله arraan tanaaf asumatti gabaabbanna. أسأل الله جل وعلا أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تثبتنا على هذا الدين يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تضع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sittiin haasa'u jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، يا رحمن اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله، من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبقي ما يدوشو نبني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل، لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل، للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير، والضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبقي ما يدوشو نبني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري. واجعله لنا.